Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ashama harka fuunee kam jirtanii fayyaa keessanii nagaa keessanii jirtu baga jiraattanii. Wallaahi gammachuu waqtiin hin dhufeerra. Jaartii waggaa meeqa? Waggaa 75. Waggaa umrii ishee waggaa 75. Wallaahi abdii muluu horadheen dhufeen yoo akkas ta'e kunoo ilmoo godhattee maqaleetti jedhan jaartittii kana. Yoo waan kana argu dhugumaan isiniin jedha yoo waan kana arge haamileen na jabaate dhugaa rabbii ani sila ganamaa galgala umuriin narraa deemte ilmoo barbaada ilmoo barbaada ilmoon barbaadaan cinqama ganama galgala gizeen kana argu immoo qalbii har'aa haana argatte ganee ganaa ani 5 6 alaa jedhee abdii godhadhe bbo sila cinqii irra hin jiran dhugaa amma garuu hin gammade. Maaliif kunoo laalaa gaa waggaa 75tti ilmoo godhachuu jechuun ayaantuu jechuudha. Wallaahi wajii rabbii argitanii subhaanallah wallaahi laazim dhugumaan wajii rabbii kana yoo akkas ta'anii ilaalanii baay'ee nama dinqisiisa wallaahi waan barbaade gochuu danda'a dhugaa dubbachuuf wallaahi han barbaade akka gochuu danda'u asumarraan ilaala wallaahi kana umurii kanatti ilmoo argachuu jechuun ayaantuudha wallaahi. Umurii kanatti ilmoo akkasitti hanqafatanii baattachuun dhugaa rabbi yaa rabbi warra amma umurii nurraa deemettanii abdii kuttan abdiin kutiin haganaa 8 9 lafa naxxu an amma 6 ala jedhee yaada yoo akkas ta'e yoo kanaa ta'e ani galee amma ja'anuman ala dhugaa rabbi ja'anuman ala abdiin kutu rabbiin naa kennu naafaa kennu malee akkuma jaartittii kanaaf kenne akkuma kana naafaa kennu amman akkuma jaartittii kanaa ta'utti naafaa kennu.